Oromoo Ispoortiidha kan isin hordofaa jirtanii. Akkam jirtu nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Premier Liigiin Ingilandi torbee 24 taphoota 4 guyyaa kaleessaa taphoota 5 olii malee guyyaa kaleessaa kan inni keessummeesse. Kilaboonni Ingilandi gurguddoo jedhaman injifannoodhaan goolabaniiti kan isaan jiranii. Liverpool, Chelsea fi Arsenal jechuudha. Mee taphoota guyyaa kaleessaa taphatamanii fi qabxiiwwan argaman kan irratti yaadota tokko tokko haa kaasnu. Subscribe gochuudhaan immoo nu waliin akka dhaabbattanii affeerraa keenya kabajaati. Tapha Leeds United Elland Road irratti Arsenal keessummeessee goolii 4-2 injifate irraa haa eegallu. Kaleessa Arsenal guutummaan guututti jedhamuun aan danda'amuun Leeds United irra aanee gama maraanuu milkaa'ee injifatee baheera jechuun ni danda'ama. Arsenal Leeds wajjin yeroo taphatu wantoota hedduu yaadee akka ta'e ni beeksisa gareen Mikel Arteta. Gareen Daniel Farkeetiin durfamu Leeds United guyyaa kaleessaa Dominic Calvert-Lewin fi Aronson akkasumallee James Justin Arsenal jara baraaramuu hin dandeenye. Tapha jalqabaa goolii argachuudhaaf daqiiqaa 27 qofatti fudhate Martin Zubamendin jechuudha. Kubbaa Noni Madueke'n mijeessee kenneen Martin Zubamendin Arsenal dursa qabachiisuudhaan taphichi bifa ho'aadhaan akka itti fufu taasifame. Darloon goolii eegaanii kilaba Leeds goolii kubbaa koornaarraa Noni Madueke'n rukute ofirratti lakkoofsisuudhaan Darloon goolii sana ofirratti haa lakkoofsisuyyuu malee dogoggorri Dominic Calvert-Lewin iddoo sanatti guddaa ture jechuun ni danda'ama. Goolii 2-2 boqonnaa akka bahu taasifame. Daqiiqaa 69 irratti Victor Gyökeres goolii lakkoofsisee Gabriel Martinelli mijeessee kenneef jechuudha. Gabriel Jesus ammoo daqiiqaa 86 irratti Martin Odegaard mijeessee kennuufiidhaan 4-2 injifachuu danda'aniiru. Iddoo kanatti Mikel Artetaan tapha jalqabaatiin guyyaa kaleessa jechuudha. Martin Odegaard teessoo jijjiirraa irra teessiseeti kan inni eegale. David Raya goolii eegaa taasise. Julian Timber, William Saliba, Gabriel Magalhaes fi Pero Hincapié sararratti fayyadame. Declan Rice fi Martin Zubamendi immoo sarara walakkaa yookiin midfielder defensive midfielder bakka jedhama sanaatti. Leandro Trossard, Kai Havertz fi Noni Madueke'n immoo sarara fuulduraa Victor Gyökeres lakkoofsa 9 irratti akka taphatu taasisuudhaan gara dirree seenan jechuudha. Gareen Mikel Arteta Arsenal. Taphicha irratti Arsenal injifachuu qofa osoo hin taane garaagarummaa qabxii Manchester City wajjin qabu gara 7tti dhiphisuu bira darbee hiika guddaa qaba. Taphoota 3 booddeedha kan inni injifachuu danda'e. Manchester Unitedin dirrees fi deeggartoota isaa fuulduratti goolii 3-2 erga injifatamee booddee isarraa dandamachuudhaan injifachuu jechuun dhuguma dubbachuudhaaf injifannoo guddaadha kilabichaaf. Garaagarummaa amma Manchester Cityn fi Aston Villaan taphatanitti garaagarummaan qabxii liigichaa Arsenal fi Manchester City gidduu qabxii 7 ta'eera. Qabxii 53 qaba Arsenal. Manchester City fi Aston Villaan immoo qabxiiwwan 46 qabu. Mikel Artetaan tapha kana injifachuu qofa osoo hin taane Mikel Artetaan tapha kana goolii haga kanaatiin illee yookiin immoo goolii bal'aadhaan illee injifachuuf akka inni karoorfatedha. Yaadonni tokko tokko kan isaan ka'an. Leeds United immoo haga eeggame hin sochoone. Jalqabuma duraa
Arsenaalin sodaatee seene. Manchester United kan balleessetti Leeds United qaxxaamee jedhu namoonni tokko. Kanaaf egaa Arsenaal goolii 4-2dhaan Leeds Unitedin injifachuudhaan garaagarummaa qabxii Manchester City wajjin qabu gara 7tti bal'isuu kan hin danda'e. Taphni har'aa akkuma eeggametti ta'ee jechuudha. Taphni biraa taphni diraamaadhaan guutame gareen Liam Rosiner garee Nuno Espirito Santos irra aanuu danda'eera, injifachuu danda'eera. Goolii 3-2 injifateera. Boqonnaan duraa kan Tottenham kan West Ham ture, boqonnaan booddee garuu kan Chelsea ture. Jarrod Bowen Aaron Bissaakaan goolii bareedduu mijeessee kennee fi daqiiqaa 7ffaa irratti dursa qabachiise. Summervilleen immoo ammas Bissaakaan kenneef daqiiqaa 36ffaa irratti West Ham United goolii 2-2dhaan dursaa gara boqonnaa akka bahan taasifame. Gareen Nuno Espirito Santos West Ham United qabxiiwwan 20 walitti qabatee waan jiruuf tapha kan osoo injifatee raatee qabxiisa gara 23tti ol butachuudhaan garaagarummaan Nottingham Forest wajjin qabu gara 2tti kan inni dhiphatu ture. Ta'us daqiiqaa 45 carraa argate sana daqiiqaa 45f carraa argate sana otoo ittiin fayyadamiin hafee gareen Nuno Espirito Santosiin durfamu West Ham United. Daqiiqaa 57ffaa irratti João Pedroon jijjiirramee erga seenee booddee daqiiqaa boqonnaa booddee jijjiirrameeti kan inni seene João Pedroon. Sana booddee daqiiqaa 46ffaa irratti daqiiqaa 57ffaa irratti Fofaanaan mijeessee kennee goolii 2-1tti dhiphisuudhaan carraa injifachuu isaanii bal'ifatan. Daqiiqaa 70ffaa irratti Mark Cucureellaan goolii gasheen wal qixxaatanii daqiiqaan 90 dabalatee dhumatee daqiiqaan 2 yeroo hafu Enzo Fernandes goolii lakkoofsiseen gareen Liam Rosiner injifannoo gonfateera. Chelsean injifachuu isaa hordofee qabxiisa gara 40tti ol siqsatee sadarkaa 4ffaa isaa cimsateera. Manchester United har'a kan taphatu taanaan garuu har'a taphatee kan injifatu taanaan garuu United qabxiisa 41 godhatee sadarkaa isaa gara 4ffaatti ol kan butatu ta'a. Gareen Arne Slot illee Anthony Gordon daqiiqaa 36ffaa irratti Newcastle Unitedin kan dursa qabachiistu lakkoofsisus Hugo Ekitike walitti aansuudhaan daqiiqaa 2 gidduutti goolii 2 lakkoofsisuudhaan goolii 2-1 dursaa boqonnaa bahanii Florian Wirtz daqiiqaa 67ffaa irratti Konaateen daqiiqaa 93ffaa irratti goolii lakkoofsisaniin goolii 4-1 injifachuudhaan taphichi akka xumuramu ta'e jechuudha. Brighton Hove Albion Everton wajjin goolii 1 qixa xumurani. Wolves Bournemouth'n 2-2dhaan injifatameera. Har'a taphoonni 4 jiru. Manchester United Fulham wajjin, Nottingham Forest Crystal Palace wajjin, Aston Villa Brentford wajjin, Tottenham Hotspur ammoo Manchester City wajjin. Taphni Tottenham Hotspur fi Manchester City kanaan dura akkuma dura siniif kaasaa ture guyyaa kaleessa akkuma dura siniif kaasaa ture deeggartoonni kilabichaa deeggartoonni Tottenham Hotspur guyyaarraa deeggaraa Manchester City taanii seenaa kan jedhu yaada kaasaa akka jiranidha kan gabaafamaa jiru. Thomas Frank garuu taphoonni fuuldura isaa jiran taphoota sossodaachisoo waan ta'eef tapha kanarraallee qabxiidha kan isaan barbaadan. Qabxii 28 qofa kan isaan qaban. Garaagarummaa qabxii 8 qofa West Ham United irraa kan isaan fagaatanii argaman. Hundumaafuu deebii kana sa'aatii 1 fi walakkaa yeroo jedhu kan arginu ni ta'a jechuudha galgalaarraa. Real Madrid galgala La Liga Spainin Rayo Vallecano wajjin falmata. Real Betis immoo Valencia wajjin falmata.
Hetaaffeen Seeltaa Viigoo Atleetik Bilbaa'oon Real Soosidaad wajjin yoo falmatu. Seeraa A Xaaliyaaniitiin Toorinoon Leechee, Koomoon Atalantaa, Kireemonseen Inter Milaan, Paarmaan ammoo Juventus wajjin kan falmatu ta'a. Kaleessa Laaliigaa Ispeeniin Baarseloonaan goolii 3-1 Eelchee injifachuudhaan dursummaa isaa kan itti cimsate ture. 55 gaachuudhaan garaagarummaa qabxii Real Madrid wajjin qaban gara 4tti bal'isanii kan isaan jiran. Real Madrid ammoo har'a dirreef deeggartoota isaa fuulduratti Raayoo Vaalkaanoodhaan kan keessummeessu ni ta'a jechuudha. Egaa tapha har'a sa'aatii 11 kaasee taphatamu kanarratti ammoo maaltu mudata kan jedhu walumaan kan ilaallu ta'a. Sana booddee xiinxala gadi fagoo guyyaa boruu ganamaan kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Yeroo gaarii qabaadhaa.